Dhiirri jaalalan beeytu jettan seenaa tana dhagaye. Namticha wayiitu jira, jaartiin isaa akka ajaa'ibaatitti bareedde. Akka du'utti jaalata jaartii isaa. Akka du'utti du'umaaf haga jaalatuun irraa. Isiilleen jaalaluma akkasiisan jaalatti, li'annuu nama dhugaati jaarsiisii sun. Almuhim, adeemsa jiruu keessatti jaartii isaa tun dhukkuba wayiitiin qabamte. Dhukkubni isiin ittiin qabamte kun qaama isii irratti madaa babbaasa. Yaani qaama isii kan irratti madaa xixiqqeessee babbaasa. Qoricha fayyadamte, isiin qaama kanneen ofirraa dhogguu dadhabdee jiraani madaa itti ba'e fuuluma kanarraa of eedi. Almuhim, jiruu keessa osumaa jiraataa jiranii jaarsi isii madaa kanneen irratti arguu jalqabe. Isiin isatti hin himne. Wayita qoratu dhukkuba ta'uu, yaani dhukkuba dawaa hin qabne ta'uu isaa arge. Dawaan isaa hin qabbaneessa malee hin balleessuu arge. San booda jaarsi isii kun gara hojii deemaa, yaani ittillee hin dhihaadhu, itti dhihaatu akka isiin hin jeeqamneef jecha jaalaluma akka duraanii sanii jaalata, akka duraaniitti kunuunsa. Almuhim, gaaf tokko jaarsi isii osoo hojiidhaa galaa jiruu makiinaan garagalteen. San booda haakimii hin dhayxee, rifattee, akka malee rifattee, ijoollee hin qaban, akka malee rifattee fuutee manatti hin galte. San booda ani ijaan hin arguu jedheen. Khalaas, ijji tiyana arguu hin dandeettu, humaa argaa hin jiru jedhe. San booda isiin kunuunsa ajaa'ibaa kunuunsuu ni jalqabde. Inni ijaan hin argu. Inni ijaan hin argu, isiin ammoo dhukkuba kanaan qabamtee jirti. Inni illee jaalala akkuma wayita jalqaba jaalatuun sanitti jaalata, jaalala isii irraa hagana hin hir'ifne. Waggaa 40 jiraatan. Guyyaan isii gahee hin duute. Erga isiin duute booda gaaf tokko jaarsi isii kun yeroo iddoo taaziyaa namni erga ta'anii boodan, wayita namni babbahan, jaarsi isii kun ka'ee iddoo taaziyaadhaa gara biraa deemuudhaaf ta'e, bakkuma namni taa'u kana bahee kifilii biraa seenuu ta'e, namoonni fiiganii qabaniin, in kuftanii eeggadha, maal jenna, abboo ani waggaa 40 guutuu ijaan hin argaa, ani ijaan hin argu wanni jedheef sababa qabaa jedhe. Namoonni hin rifatan, maali jenna, beeytanii jedhe, jaartii tiyyatu dhukkuba wayiitiin qabame, bareedumni isii sun hir'ataa deeme, hirrifatte, fuula isii irra sodaa wahii arge. San booda adagaan sun narra gahee sababa godhadhee ijaan hin argu jedhe malee ani ijaan hin argaa. Namoonni hojii na waliin hojjetan hin beekan, namoonni sharikaa kee keessa hojjetan hin beekan akka ani ijaan argu, laakiin ani akka jaartiin tiyya na hin saalfanneef, akka itti hin dhagahamneef jecha waggaa 40 guutuu ijaan hin argu jedhe. Yaa kunuunsa isii jedhe, yaa kunuunsa isii naa goote wayita lubbuudhaan jiru, wayita lubbuudhaan jirtu jedhe, gadda ajaa'ibaa booyee himate. Innaa dhiirrillee wayita jaalate masawaa innatii moo maal jedhan san hin kafala. Dubartiilleen akkasii, laakiin dhiirri wayita jaalatu akkana jaalata. Mee dubartii akkana jaalatti naa fida. Dhiirri hin jaalattu jettan sa.